Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya gaa deebinee jirra. Salaamtaan teenya akkuma yeroo duraatti isin gaafanne, salaamtaan teenya to'onni irraa kaatee lagaa fi gaara qaxxaamurtee isin haa dhaqqabdu isiniin jenna. Viidiyoo teenya tanallee laalaatuma nutillee irraa koflaa taphaan dhufne bunarra kaayyattaniiti. Buna dhugaa as kaffee bira keessanii viidiyoo teenya sirnaan akkasitti daawwattanii koflaa fi taphaa. Akkasitti buna dhaabbadhaadha, buna wajjin buna bira kaayaadha, bashannanaadha, nu laaluu dandeessanii isiniin jaa, nutillee bashannana jirra. Akkas egaa har'a egaa numaaf miidiyaan kunoo na biratti argama. Egaa maaliif numaaf miidiyaan si bira dhufe jechuun keessan illee hin oolamu. Maaliif akka inni na bira dhufe egaa ni hubattan isarraa illeedha. Maaliif viidiyoo dabarte keessatti jarjaraaniin harkaa dubbii cufee, dubbii harkaa fashalee, anummaan itti fufe isa ussisiise. Kanaaf gaa numaaf miidiyaa jechuun nama na biratti qaaliidha. Eega rabbiiti nama na biratti qaaliidha. Egaa inshaallah eega rabbiiti, eega rasuula rabbiiti alayhi salaatu salaami, nama na biratti qaaliiti, obboleessa qaaliidha. Nama bakka haadhaa fi abbaa naaf bu'u je'eetii yaada. Arra booda arra booda hirroorrifamu yookaan immoo maaliin ja'a, hirroorrifamu yookaan immoo dhiibbaa wayii narratti hin deemtu je'eetiin inshaallah eega rabbiiti abdadha. Takkasitti gaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya gaa isinilleen akkasuma nama akkanaa gartee rabbiin bakka gaarii nama namaaf qabu wajjin namni sadii jenne namni wajjin jiraatan yookaan namni sadii, sadeen kana keessaa namni tokkumaatu gaariidha. Nama tokkuma filatta. Yaani atis tokko filattaa, tokkumaa gaariidha illee. Saahiba yoo ta'es, obboleessa yoo ta'es, namni tokko sadeen keessaa nama karaa wajjin deemtu yookaan saahiba, obboleessa karaadha yookaan obboleessa garaadha yookaan obboleessa dhugaati. Sadeen kana keessaa gaa filannoon kami yoo jettan, obboleessa dhugaa filatta. Ka garaatiif ka karaa hundi sirraa hafa. Saahiba taatus saahibni ka karaatiif ka garaatis sirraa hafa. Kama dhugaa irraa filatta. Kanaaf yeroo tana keessatti zabanul aakhir jirra. Zabanni nuti jirru kun zabanal aakhirii. Namni akkasii ni takkataa yoon jee harka 100 keessaa 5% inni sababaa yoon fedhe 25 hin dhiyeessu. Kanaaf hin jiru, namni dhugaa dubbatu yeroo tana keessatti hin jiru. Namni hundi faalamee jira. Wallee zabana boodaa kana biyya teenyatti summii takka midhaan hunda keessa facaasanii, yoo summii san hin facaafne yookaan xaa'oo ittiin binne midhaanuu firii godhatee hin dhalu. Wallee santuu nama faaleensaa namni keenya faalamee jira. Addunyaa guutuutu akkasii jiraata jechuudha. Biyya nuti keessa jiru sana keessatti illee summiidhaan guddisan waa hundaa'u. Kanaaf wanni nuti nyaannee dhugnu waa summiiti. Kanaaf garaan keenya illee wallee summii nu baasee jira yookaan rifeensa nu baasee jira. Kanaaf nama tokko tokko harkatta, nama dhugaan deemu, nama jaalalaan deemu, nama gartee bakka deemutti nama tokko nama hin fakkaanne, nama bakka deemutti gartee nama dhugaadha. Yoo namni dhugaadhaa beeke zabana kana keessatti dhuguma ni takkata. Namni hundi bakka deemu keessatti waan addaa facaafataa deema. Ilma namaa kana keessatti waan adda addaa uumaa deema. Kanaaf gaa anilleen namuma sanirraa, namuma gartee bakkayyutti waa laaqaa yookaan waa faalaa yookaan nama keessatti yookaan summii yookaan tortora uumaa deemu sanirraa sirraa qabu sanii miti. Yookaan akkasiin ta'a. Nama akkasiitiin ta'a. Numaaf miidiyaa jechuun hanga waan hin jee ibsu hin qabu. Akkuma gartee asirratti waan isa dhufe gartee dhugaa jirtu dubbatu kanatti, lafarratti illee ilmi namaa yoo walitti dhufeen ilma namaatii wajjin gattaa'e dhuguma jirtu san dubbata. Maashaa Allah irraa ja'a nan gama kiyya, maashaa Allah, maashaa Allah, ija hamtuu rabbi irraa qabuun jaa, rabbiin gartee akkanaa kana nuuf haa heddummeessu jenna. Akkanaa yoo heddummaate Jejjira gaafachiisu jirta daraanis. Akkanaa kun yoo nu heddummaate sila biiti teenyaa'u biyya nagaa taateetu nutu biyya addunyaa kanarra hin facaanu jechuudha. Biyya nagaa taatee jiraanna jechuudha. Nagaan biyya teenya keessaa olii gadi hin facaanu jechuudha fedheeti. Akkas egaa dubbii si jalaa fuudheetiin jira, dhiifama naa godhaa, na okkofalchaan jaa. Na okkofalchaa kana jechuun beeku beekte. Hamtuu sirraa qabu. Amma niin gargaara. Na gargaarime. Alhamdulillah, galanna kan rabbii guddaati, akkana waliin teenyee walumaanuu haasa'uu, waan waliillee haa ta'u, dhaadheessuullee haa ta'u, haaluma jiru hunda ibsuu galanni kan rabbii guddaati. Kaleessa waliin himimmaa naqachaa turre, gara tokko waliin yaadaaf yaaddoo hedduu keessa turre. Inshaallah keessaa baanee as ga'uun keenya waan gurguddaadha jechuudha. Anis. Amma irraa turuun qabu ergaan as fide jechuu fi laalaa harka raasaa amma na qaanfachiifteetu jirti as keessaa fiiguun barbaada. Harka raasaa qaamumaan isii bira dhufuun qabaa jeetiin laaluun qaba Maal jedhanillee laafidda duuba? dogoggore inshaallah isinii rabbiitiin hamtuu nurraa qabu. Kanaaf feerusaa jechuun maal jechuudha? Feerusaan ilmoo namaati jechuudha. Illee gama kiyyaanii wantiin irratti jechuu hunduma keenyaa dhalli teenya hunduu jechuudha. Wasaqni yeroo seene qofa akka akkasitti yeruma wanni takka takka hammeenyi garaagaraa gartee mufiin isaa ta'u miira keessa galtu akka hamtuu hammeenyaatti yookaan nama badatti laalama malee dhalli teenya hunduu gaggaarii fi dhala waliif yaaddu waliillee jaalattu jechuu barbaadeeti. Kanaafuu isiilleen hanga feeruusaa gaa namni tarii itti dhiyeenya hin qabne alaala wantoota dalagame san irratti haalota garaagaraa haayaa akka tures baay'eetu jira jechuu barbaadeeti. Garuu isiin tun hoo eenyu akkami amalli isii hoo maali? Haju immoo feerusaan dhugumaa hanquu nama hin qabne ilmoo namaa jechuu barbaadeeti walumaa galattu maaliif haalli dhufe sani mufiidha aariidha jechuun of wallaalchisu gama gamaatti goohuun. Sanirraa kan ka'e namni gaa ni jaanja yookaan ni burjaaja. Burjaajii uumamterraa haala san isinitti fakkaachuu danda'a malee nama bashaasha ofiin taphatu waan hunda keessatti jechuun bayeessa namaa jechuu barbaadeeti. Amma yoo kana jette hordoftoonni kiyya hin amanu. Hin amanu ani isaan Nama argee hima. eenyutti na beeka? Nama baalageetti na beekan isaan kun. Hordoftoonni Bareeda jechuun bar wal hubachuun qe'ee walii qubachuu dandeenya. Kanaaf namni sin beekne alaala sin madaaluu hin danda'u. Garuu namni ka dubbatu ka jechuun madaalee irraa jechuun xiinxalee dubbatu waanuma harkeef dhagaherraayi jechuudha. Haa ta'u garuu inni halaala harkitu yookaan dhageessuu fi inni gartee itti siqeenyaan amaloota namaa yookaan namni walitti siqee hubatu garaagarummaa guddoodha qabaa jechuudha. Maaliif jennaan nama halaala teessee halaala irraatti murteessuu hin dandeessu. Sababni hanga jireenya keessatti itti madaqamtee haala kamuu keessatti itti waliin jiraattutti namni amaloota garaagaraa qabaachuu danda'a waan ta'eef alaa teessee murteessuu hin dandeessu. Gaa hordoftoonni wanti haalota san hundaa'uu jedhanii fi inni isaanis dhuga qaban. Maaliif akkuma achi gubbaa taatu kana lafarrattis amalli keetis haalli keetis san itti fakkaatuu danda'a jechuudha. Maaliif yeroo san keessa akkanatti tasgabbiin qabdu haalli ati keessa turtes haala ulfaataa waan ta'eef isaanis akkasuma se'anii jechuudha. Kanaaf isaanilleen akkatti hubatanii fi akkatti dhaga'anitti murtee akkasii laatuu fi si'uu qajeelchuuf si'uu gorsuun isaaniif galataan malaa jechuudha. Maaliif hanguma harkan hanguma hubatanirraa hanguma dhaga'anirraa jiran. Garuu akka san osoo hin taane yoo itti siqtee itti dhiyaattee ilaalte beekusaan akkumaan isiniin jiru kana jechuu barbaadeeti. Nama bashaasha bayeessa kokkoflu taphatu amala isiirraa jechuudha waan sitti qusattu hin qabdu dhala qulqulluu Oromoo eenyuun ni beekaa jechuudha gara laafeettiidha. Waanuma hunda keessatti silaa gara laafeettiillee osoo ta'uu baatte namoonni ammas gahanii waliin dhaabbatan nu gorsuu fi haala san keessaa hun seenanii kawaa jechuu qabanilleen waanuma si jaalataniif malee abbeenyi tokko hin jiru. Kanaaf nuuf haa galatooman nuuf haa jiraatanii nuti wal qabna wal jaalanna wal jaalattu dhalli teenya wal jaalatti ani tokkoffaa haalaan isaan keessa miilaan deemu caalaa isaan ammaan tana sirritti arge kanaaniin mirkaneeffadhe jechuu barbaadeeti. Kanaafuu feerusaa nama bashaashaa taphatu si kofalchiisu haala kamiyyuu keessatti haaluma duraa wal dhaheetu haala san godhee nuus walumaa yaaddoo nu godhe malee amma booda akka isinitti taphachiiftu gaa isin beekaa carraa see kanneen himaan ta'a. Isinitti dheeradde umurii isin haa dheeressu atillee umurii isin haa dheeressu. Amma barru waan hin jiru beeku. Si yaada Amma na afaanii fixxee jirta. Akkamittiin fixe Waa hundaa'u na afaanii fixxee Odii jirta. siyaasa uummata. Kanaaf gaa inshaallah akka inni jiru san gaa gartee an amma irra deebi'ee mataa kiyya ifiin hin jiru. Egaa haa galatoomuu innilleeni. Galatoomin siin jaa nama kana dhugumaa hogguutti dhiyaattee waan inni ta'e fi amala isaa baratta malee qilleensa kana gubbatti amala namaa barachuu hin dandeessu. Tarii hamaadha isaan biratti an hamtuu ta'uu mala tarii isaan biratti gaarii ta'uu mala sun. Hujuma gartee egaa wanti madaaluun isaanumaa beeka malee nama si dhiyaatee beeka yookaan jechuu fedheeti nama si dhiyaatu beeka malee an amma akkana akkasiifiin hin jiru. Inshaallah hundaafuu amma hordoftoonni keenya egaa nuti amma gammachuu ibsachuu as baane, gammachuu gartee inni na bira dhufeenin kottumee teenyee viidiyoo xiqqoo hordoftootaaf kokkoflaa taphachaa waraabnaa waan jedhamuuf, galata isaa as keessatti gartee isiniifillee ibsuudhaaf, waan inni ta'e gartee namummaa isaa hanga inni qabu gartee ibsuudhaafin isin duratti as ba'e. Amma innillee itti dabalee gama kiyyaa dabree akkasuma gaa inni jechuun irra deebi'ee isin himu viidiyoo duraa keessatti isin himeetiin jira. Akkasitti gaa hordoftoota keenya, isin nama gaarii miti isin jechuu osoo hin tahin, isinillee nama gaariidha. Oromoon nuti Oromoon gaariidha. Gaarii gara laafeessaas gara haammataalleedha. Akkas waan akkas ta'eef nuti hammeenya hin qabnu. Hammeenya kan fidallee nama yoo qabaannellee. Hammeenya gartee. Hammeenya hin jiru, ilaalama. Burjaajjii jira. Burjaajjii maal jechuudha? Of hubannoo of to'achuu dhabuu, of jalaa baduu jechuuni. Namni barnu. Waan takka takka jira, fakkeenyaaf an amma mataa kiyya haa jiru sirratti amma fakkeenyaaf amma wanni nuti qabnu wasakummaan nuti gartee yookaan namarraa dhaallee yookaan immoo feenu uumamaan waan qabnu waan akkanaati. Wanni nuti qabnu wasakummaan nuti xiqqishoon nama hedduu keessa giseen deemu arke maali ni beekta? Yoo ati harkatte harkata kee jibbuu tokkaan nu keessatti uumama. Kunis of jalaa Yoo ati beeyte beekumsa kee kanas udhuu dhabu tokkaan nama keessatti arke. Dhugaadha. Yoo ati jaalala namaaf qabaatte, jaalala qabaachuu kee kana gartee an sii quudhuu dhabuu yookaan immoo sii qooda kaa'uu dhabuu waan akkasii takkaan nama keessa jira gaa isinumaatu narraa lafa bulee beekalleedha. Hangaan mataa kiyyaan xiinxalee ilaaletti nama kana keessatti waa hedduutu argama gaafa nama kana keessatti nama kana namarratti achi qabu osoo hin taane, namni yogguu qubachi laate quba akkatti laate sitti meeqaa deebi'a. Akkasii anumarraa ka'eeti jechuu fedheeti. Inshaallah hanga kana rabbi nu haa qulqulleessu. Hanga kana nu keessaa haa haqu. Akkas gaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, gaa nutilleen viidiyoo hanga gaa dhuma isiititti daawwachuudhaaf isinilleen qophaa'aa daawwadhaa isin jennee jirra. Buna dhadhaabbadhaadhaati waan akkanatti daddarbatanii nyaatan looyizii yookaan waan akka maali enabaa maali zabiibaa waan akkas akkasii kaayyatanii akkana jechaa viidiyoo keenya daawwattanii irra gaa nuti koflumaaf taphaan dhufnee gaddi nu keessan jiru waan inni takkitti nu keessan jirre arafee qofaatu hanga galgalaa eeynee dhabnee hin dhufne, dalagaa bakka dalagaa san bulaa jira. Akkas gaa inshaallah innilleen kana booda waan dhufu waliin teenyee gammachuu gaa waliin ibsachuu teenya numaaf miidiyaan gaanii deebi'a ammallee yookaan mana isaa dheenee gammachuu waliin ibsachuu dandeenya. Akkas egaa inshaallah hanga viidiyoo biraa qabannee isin jechaa nutti nagaan nu turaan jaan gama kiyyaanii, hafteen si bira yoo qabaatte. Ati ni jarjarfatte. Hamtuu yoo si biratti hafteen jiraatte. Hafteen takkallee na biratti nafne, inshaallah rabbi gartee ammallee jaalala gartee dhalootummaa rabbi nu keessa haa kaa'u. Jibbaa fi gartee burjaajjii gartee haalota hin taane kan maan tana tuttuyte kanarraayis kun haala keenyaa miti. Nurraa haqu kan nutti fide nama malee nuti hin qabnu. Fakkeenyaaf Oromoon heera qabaa, gada qabaa, gadaan bulaa ture jechuudha. Gadaa isaa keessa barnoota gurguddaatu jira. Barnoonni gurguddaan jiru sanii fakkeenyaaf bara waanuma haadhaa fi abbaan keenya afaan nu barsiisanii ati xumurattee jirta gaan amma xiqqoottiin fufsiisuu fedha. Sababni maalii, waan kana yoon dhiisee deeme anis hin dhiifamu jechuu fi garaa kiyya keessaa baafachuun qaba jechuu barbaadeeti. Maal jaa Oromoon, namni addunyaa tanarra jiru, ilmi namaa uumamee addunyaa tanarra jiru shanii jaa Oromoon. Yeroo seera isaa keessatti si barsiisan jechuu, qabxiilee 20tu jira, 20 san keessa si barsiisu. Inni namni addunyaa tanarra jiru shan qofa siin jaa. Shanan sanii eenyu? Addunyaa tanarra namni jiru bar shan qofaa miti. Ammoo shanan sanii nu akkas jedhanii akka barnootatti nu barsiisin malee haadhaaf abbaan keenya waan nu barsiisanii qabanii jechuudha. Maal nuun jedhanii, yoo waan san daganne akka ammaa ati reefu haasoytu san taana jechuu barbaadeeti. Maaliif, walii quudhuu dhabuu, wal jaalachuu dhabuu, haala hin taanetti waliin deemuu kanaatu nutti uumama jechuu barbaadeeti. Haadhaa fi abbaan keenya kun maal nu barsiisanii bar hiriyaan abbaa keetii abbaa kee nuun jedhanii turanii. Allah. Hiriyaan haadha teetiitis haadha teetii, hiriyaan obboleettii teetii obboleettii tee, hiriyaan obboleessa keetii obboleessa kee. Kana jechuun maal jechuudha? Asumatti si Addunyaa tanarratti namni jiru si afaanittiin qaba. Shanii. Si afaanittiin qaba. Ayyee. Eegaan hordoftootaan baay'een deebi'e. Si afaanittiin qaba dhugaa har'a abbaan kiyyaa rabbi araaramuu fi akhiramee jira. Jannataan haa qabnu. Hiriyyaa isaa tokko jira. Hiriyyaa isaa sunilleen asumaanuu Ahmad Mahmadaa jeniini. Akkasitti hiriyyaan isaa sun xiqqeenya irraa waliin guddatanii arraan tana maal giseen isa arge bas abbaa kiyya natti fakkaata. Akkasuma. Abbaa isaan abbaa kiyya natti fakkaata. Xiqqeenya irraa waan itti baradheef. Yaani akka abbaa ijaan abbaa kiyyaan laaluuf waan hin laaluuf. Amma gisee naa bilbilee yookaan bilbileefis ni boonya. Amma arafeen arkee jira dheengadda soomana keessa yeroon bilbiluuf inni ni booya inni ni booya boo'ichaa wal dubbisuu dadhabne addaan yaane. Akkuma abbaa kiyyaa sanitti ilaalaga. Waan hin duuni takka hin qabu. Akkasin nu barsiise warri keenya dhugaadha. Inni dhuguma. Si afaanitti hin qabne dhiifama. Maaliif waan kana kaasii jechuu barbaadeeti jechoota ati tuttuqxe sanarraa fakkeenyaaf namni keenya hanga keessa deemu keessatti hawaasummaa keessatti walii ciisan qabu waliif hin quudhu jechuun haalota hin taanetu keessatti argamaa namni tokko beekumsa qabe beekumsa isaa san jalaa wanni godhuu fi jechuun hinaaffaa fi waliigalatti namni kun kiyya jechuu wallaaluudha kan fide beeke. Beekama. Kanammoo waan warri keenya maatiin keenya nu barsiisan waan dagannee jirruu fi dhukkubni kun nu keessatti uumame jechuu barbaadeeti. Addunyaarra namni jiru shan jedhanii shanan kun addunyaa tana guutuurra namni jiru akkamitti shan ta'a kan jiru gaafiidha. Gaafii dhaloota guddaati jechuudha. Kanaaf namni addunyaa tanarra jiru akka itti shan ta'e egaa gabaabseetumaan himuu fedha. Maaliif gaafileen akkanaa guddoon ka'ullee dandeessi. Addunyaa tanarra namni jiru shan qofa akkamitti ta'e. Fakkeenya yoo fudhanne Oromoo, Amaara, biyyuma nu keessa jirru Keessattis. Keessa deddeemaa turre san keessattuu namoota hedduu jira. Sababa Jechuun namoota hedduu jira. Shanan sanii oli. Deebise akka addunyaa yoo deebite Chaayinaa, Faransaa, maal jinniitu jira jechuudha. Arabaa waa hundaatu jira. Akkami shan ta'a kajuu gabaabsineetuma bira dabarra. Maaliif yeroon teenyallee deemtee jirti jechuu barbaadeeti. Shanan kan akka itti ta'e egaa akkam siin jaa barnoota warra keenyaa san keessatti tokkoffaa akki addunyaa tanarra namni jiru shan tahee tokko anaa siin jaa an amma obboleessa keeti. Ani obboleessa keeti. Taa akka jiilakkaa'e Takka. obboleettii teenya, Lama. abbaa keenya, Sadii. haadha teenya. Afur. Naafis waliin meeqa laal amma obboleessa keeti obboleettii tiyya. Lama. Lama miti. Haadha teenya, Sadii. abbaa keenya, Afur. hayyee. Itti naa guutu. Ani obboleessa keeti laal ana taa akka jiru Takka. obboleessa keenya, Lama. obboleettii, Sadii. haadha teenya, Afur. abbaa keenya. Shan. Shanan kanaa jaa jechuu Oromoon. Akkamitti shanan kana ta'e kajuutummaas gaafiin jira gaa. Shanan kana akkitti ta'e haadhaaf abbaan keenyaas bakka jirtutti rabbi itti nurra haa tolchu. Maal nuun jaani hiriyaan haadha keetii haadha teetii siin jaani. Ta addunyaarra jirtu hundi hiriyaan haadha teetii haadha teetii jechuudha. Hiriyaan abbaa keetii hoo? Abbaa keetii. Ta addunyaarra jirtu hundi abbaa keetii jechuudha. Ijuma abbaa kee ilaaltu laalta kabaja jechuudha. Hiriyaan obboleessa keetiitiis hoo? Obboleessa keetii. Obboleessa kee ka addunyaarra jiru hundaa ijuma obboleessa kee ittiin laaltu laaltaa jechuudha. Hiriyaan obboleettii teetii hoo? Obboleettii keetii. Ijuma obboleettii teetiin laaltuuni ta addunyaarra jirtu hunda laaltaa jira. Hiriyaan haadha teetiitis sani. Walumaa galatti erga addunyaa tanarra hundi akkana ta'e eenyu miidha jaa Oromoon amma bakka tana keessatti. Erga hiriyaan obboleettii teetii addunyaa tanarra jirtu hundi hiriyaa obboleettii teetii taate ati obboleettii tee ni miita. Itti hinaafta. Beekumsa siin kuudhituufi. Eenyutu eenyu miidhaa jaa. Abbaa kee hoo? Obboleessa kee hoo? Haadha tee hoo? Hinaaffaan itti ni jirti. Duuba gaa kana gaafa jalaa banne arraan tana nuti raasaa dhaabbannee maalitti jirra? Ifitti rasaasa dha'u jirra. Waan keenya biraa gaafa banne akkana taana jechuu barbaadeeti. Namni Kanaafuu nu Oromoon wanti nuti qabnus isa kana. Wanti jechuun gaa waan ofii barachuu dhabuuni rakkoo namatti ta'a waan ta'eef rakkoo hamtuu tana keessa seenna malee akka Oromoon qabu akka kana. Gaafa akkana taate immoo namni wal miidhu hin jiru jechuu barbaadeeti isinitti dheerannee jirra. Umrii isinaa dheeressu kanaan faayamaa nullee nasiimmaan tana Feeruusaa fa'aa bohaarsutti jira. Hamtuun sirkini nagaan naa turaa isiniin jechuu barbaada. Hedduu isinitti dheerannee baay'ee nagaa.